Shanaffaan, ja'affaan gartee, torbaffaan maarre. Isaan nama saddeeti hanga kaan saree hojii bahan. كرهوا ما عليه أهل بلدهم من الشرك فخرجوا متجهين إلى الله. Shirkii warra isaanii, ummata isaanii, qoomii isaanii ta shirkii fi bala jirtu dhiisanii godaananii biraa deeman. يريدون أن ينجوا أنفسهم مما كان عليه أهل بلدهم. Waan lubbuu isaanii baasuu fedhan, waan ummanni isaaniitti jiru dhiisanii bahan, biyya isaanii dhiisanii. فلجأوا إلى هذا الغار، goda kana seenan. وكان من حسن حظهم أن هذا الغار، gonni kun ajaa'iba، لا يتجه للمشرق. Ulaan balbaltii gartee goda kanaa jaa warri gartee ulamaa'in tarra dubbatan, akka ayanillee nama akeektu. Hulaan godaa tun baharra hin jirtu. Baharra hin jirtu, mashriq baharra hin jirtu hulaan godaa. Yoo baharra jiraatte, aduun gizee baatu ijoollee tana hirriba dhorkiti. Nama oogifti. Ganama subii gizee gartee raftu, hulaan ta'e yoo gartee baharra jiraatte, aduun si gasseenti. Aduun hirriba oowwaan si kaafti. Hirriba irraa si kaafti. Takka, ulaan baharra hin jirtu. Lammaffaa, ulaan ammaas dhiyaarra hin jirtu. Wayita dhiyaarra jirtu ammaas wayita seentu nama gubdi. Wayita seentu nama gubdi. Maal jee Rabbiin سبحانه وتعالى في سورة الكهف، aayata 17tti dhufna. وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم jee. ذات اليمين وإذا غربت. وترى ni agarta، الشمس إذا طلعت، wayita achii baatu aduun، تزاور عن كهفهم، goda isaanii irraa gamas jetti. لأنه hulaan hin jirtu, hulaan gartee baharra hin jirtu. Wayita seentu hulaan gartee dhiyaarra hin jirtu. Wayita lachuu, wayita aduun seentuu fi tabaatus, ijoollee aduun hin tuytu. Ajaa'iba. Ajaa'iba dalagaa Rabbii. سبحان الله. Ajaa'iba waan Rabbii سبحانه وتعالى dalagu. Egaa. Duuba. إذ أوى الفتية إلى الكهف، إذ أوى الفتية، لا، يعني من هنا بدأت القصة. Asirraa qissaan eegalamti ilaal. إذ أوى الفتية إلى الكهف، اذكر إذ أوى الفتية، اذكر mee dubbadhu waan jaan gartee Qureeshii gaafatee jaan Rasuulaan صلوات ربي وسلامه عليه. وكان كفار قريش قد سألوا النبي صلى الله عليه وسلم عن قصتهم. Mee ijoollee أصحاب الكهف takkaati yoo kitaaba beeyte, ijoollee أصحاب الكهف takka mee nu odeessi jaaniin, himi mee عن قصتهم. وهو عليه الصلاة والسلام لم يقرأ الكتاب، قرآنا قرانه وتكم بيخو رسولي صلوات ربي وسلامه عليه. قال الله تعالى، ربي سبحانه وتعالى maal jee رسولا؟ وما كنت تتلو من قبله من كتاب، ati amma dura kitaaban qaraane. ولا تخطه بيمينك، harka keetiin illee katabdu, harka mirgaa keetiin hin katabdu. إذا لارتاب المبطلون، silaa gartee isaan shakkan. Osoo nama waa katabu taate, ifiif katabate siin jaan. Nama amma dura waa dubbisu yoo taate, unoo gartee ifiif katabatee fide siin jaan. Kitaaballee hin dubbistuun illee katabdu. شوف، نبي الأمي faaruudha Rasuulaaf صلوات ربي وسلامه عليه. Nama biraatiif arraba kan akka gartee garaa haadha isaatii akka haati deeysee jirtu jiru yoo siin jaan arraba. Kan akka gartee haati dhalteetti jiru yoo siin jaan arraba, arraba guddaa. إذن فوعدهم، baallama isaanii godhe. وأنجز الوعد، Rabbiin baallama guutee irra qare. Qissaa isaanii guututti itti hime Rabbiin سبحانه وتعالى irra qaree. Duuba Rasuulillee صلوات ربي وسلامه عليه. اذكر mee yaadadhu، إذ أوى الفتية galee، جمع فتية وهو شاب كامل قوي والعزيم. Joollee dargaggeessaa mata 14 15, joollee ajaa'ibaa, joollee sammuu qabdu. إذ أوى الفتية إلى الكهف أي لجأوا jechuu bar، من قومهم فارين منهم، isaan dheeysanii، خوفا أن يصيبهم ما أصاب قومهم من الشرك والكفر jechuu. Dheeysanii ummata isaanii shirkii fi kufriin isaan tuyte akka isaan hin tuyne dheeysanii ummata isaanii. إذ أوى الفتية jee Rabbi سبحانه وتعالى، لجأوا seenan. الفتية، فتية شباب xixiqqaa. Ilal kahfi, goda kana seenan. Maaliif maal deeysan? Akka gartee ummanni isaanii kufrii fi shirkii fi kanaan badanitti akka hin banne jechuudha. Akka hin banne seenan. Duuba faqaalu, waan jaan, rabbunaa, rabbanaa jaalaan. Faqaalu, waan jaan, rabbanaa aatinaa min ladunka rahmatan. Faqaalu, waan jaan, rabbanaa, yaa rabbanaa. Faqaalu, waan jaan, rabbanaa, yaa rabbanaa. Faqaaluu rabbanaa, yaa rabbii keenya, aatinaa, nuuf kanni, min ladunka rahmatan. Idan duuba waan ajaa'ibaa, ijoolleen tun ijoollee addaa, ijoollee ajaa'ibaa tagartee rabbii subhaanahu wa ta'ala. Faqaaluu, waan jaan, rabbanaa aatinaa min ladunka rahmatan. Laja'u ila Allah. Aatinaa, yaa rabbii keenya, aatinaa ee aaxinaa, nuuf kanne, min ladunka, if biraa, min indika, if biraa jechuudha, rahmatan ay rahmatan tarhamunaa biha, rahmata ittiin rahmata nuu gootu. Yaa rabbi, rahmata keetiin nu dhaqqabi, yaa rabbi. Ijoolleen goda seente, du'aayii tana godhatte, achumatti gartee nyaata tokko malee, dhugaatii takka malee raffise ijoollee tana. Laala, ahkaama gartee duniyaatii fi ahkaamni hayaatul barzakh adda adda. Ahkaama duniyaa irratti garaa haadha teenyaa gaafa jirru nyaanni gartee tuubboon nu dhufa, hin fincaannu, hin udaannu, sagaraan hin jirtu, hin dhageenyu, ijaan hin agarru. Gizee gabbuune waa dhageenya, gizee gabbuune ijaan agarra, gizee gabbuune fincaanii fi gartee sagaraa eegalla. Gandi duniyaa ganda nyaatanii, ganda nyaattee dhuydee gartee sagaraa dayxu. Hayaatul barzakh immoo nyaachuun hin jiru, dhuguun hin jiru, sagaraan hin jirtu. Hayaatul barzakh qabrii. Akhiratti immoo ni nyaattanii dhuydaa, sagaraan hin jirtu, fincaa'uun hin jiru, aakii tufuun hin jiru, dhiigni irraa yaa'u dubartii. Si galee? Ahkaamni sadeenuu afranuu adda adda. Ruuhiin gaafa gartee garaa haadhateetii keessa, garaa haadhateenyaa keessa gaafa jirru, ruuhiin achi keessa wayita jirruu fi ruuhiin duniyaa gizee gabbaanuu jirtuu fi tagartee ahkaamni sii akka jiru wal dhaba. Sheekh Muhammad Walloon ni kaaya takkatti gartee kitaaba isaa, kitaaba too'idaa irratti. Ruuhii yeroo san maal achi garaa haadhaa keessa maal gooti? Ta duniyaa irratti maal gooti? Si galee? Awwaalli isii jechuudha. Qabrii keessatti awwaalli isii akkamii ruuhii tana? Akhiratti awwaalli isii akkamii ruuhii tana? Ganda afranittuu jechuudha. Idan duuba ijoolleen tun waan jette, faqaalu, waan jaan, rabbanaa, yaa rabbanaa, aatinaa, nuuf kanni, ee aaxinaa, min ladunka, if bira, rahmatan, rahmata kee, rahmata keetii nu dhaqqabi, yaa rabbi. Wahayyi lanaa min amrinaa rashadaa. Wahayyi lanaa, yaa rabbii keenya. Egaa amrii teenya gartee qaceelchi, nuuf tolchi, warra qaceele nu godhi. Kana kun akkana kadhatan. Wahayyi lanaa min amrinaa. Laal, wahayyi lanaa, amrii teenya gartee nuu qaceelchi, amrii teenya nuuf tolchi, warra qaceele nu godhi. Allahu akbar! Akkana kadhachuu qaba namni. Wahayyi lanaa min amrinaa rashadaan. Amrii teenya, yaa rabbi, nuu qaceelchi, amrii teenya qajeelchi, nuuf tolchi, yaa rabbi, warra qaceele nu godhi, warra qaceele nu godhi, yaa rabbii keenya jedhanii gaamma ijoolleen seente goda du'aa tana godhatan. Rahmata kee nuuf kanni, wahayyi lanaa min amrinaa rashadan, amrii teenya gartee qajeelchi, nuuf tolchi, warra qajeele irraa illee, yaa rabbi, nu godhi. Achitti gaa fadarabnaa jee rabbi subhaanahu wa ta'ala. Fadarabnaa yaani fa'anamnaa, ni raffifne. Ajaa'ibaa bar, wallaahi. Mee laalmee hawa bar, akbar mu'jizaa, mu'jizaa ajaa'ibaa. Mee laaladhu, ijoollee amata 309 rafte. Billaalee ka nyaata malee, waa takka malee, ijoollee tana gartee wataraa qeensa dhadheeraa maaree maaree warra jiru gartee khuraafaata hedduu jiraas. Hadiisaa hin agarre ijoollee tana qeensaa dhadheerate rifeensaa wanni jee ijoollee waa takka malee gizee lafaa ol utaaltu akkuma duraaniitti lafaa ol kaatu ama 309 booda. Dhiga obboleessoo, ama 309 booda waan jee Rabbiin fadarabnaa calaa aadaanihim, yaani anamnaahum nawmatan camiiqan, hirriiba gartee ajaa'ibaa. Hirriibni kun lama, alkhafiif walcamiiq. Nawmul khafiif wayta ja'an ka gizee gartee waan si biraa shokomsu dhageessu, ka gizee rafuu deemtu gartee waan si bira haasa'u, nama si bira haasa'u kanaas oduma dhageessu, waan shokomsu oduma dhageessuuti itti hodhitaa bar chalaraa irra keessa makiinaa suutuu jechaa gizee ispiidii itti gad lakkifte, khalaas, ispiidii hirriibaa san gartee amiiq jaaniin san itti gadi lakkise Rabbiin. Noomuun amiiq ka waa takka hin dhageenye. Ijoolleen tun ama 309 odoon dammaqin akaama qabrii ammasii galti. Egaa qabrii keessa Uzeyri wanni eenyu gartee gurbaa rajul warri gariin Uzeyri jaaniini taka Suuratul Baqraa oo kalladii marra alaa qariyatin waya khaawiya, wadala harree isaatii wajji, Suuratul Baqraa, wadala harree isaatii wajji nyaatarra gurratee aananiin deemmata. Waay, qabrii keessa waan takka ilmoon tak nam tokko hin jiru. Akka jiru magaalaan guutuu qabrii qofa. Qabrii keessa kana deema wadala harree isaati. Waay waay, Rabbii nama dila kan akkuma jiraachisa. Akkuma kaasaa. Sigalee mana maabaraa seeka gartee gizee nama tokko gartee achi dhodhoytu. Oo kee nama gartee wotaadara gartee addaraasha guddaa keessa ciciisu. Fiishkaatti afuufaan agarreet. Kai kai kana ni kaaftaa, kun itti deebi'a hirribatti dunququudhaan. Awwa, kai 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 kaan lafaa fuxuxuq jaa. Awwaati kai kai wooti reefu sin kaafne lamman kaaneeti. Akkasitti aqlii isaatti aqlaan iyyuun aqlii isaatti namni yoo akkasi fudhate kaayannaan ka'uma Rabbii subhaanahu wa ta'ala. Kaayannaan namuu bika takkaa ka'u. Way, Rabbiin akkamiin nama dila kana jiraachisa. Galee jeegaa du'yatu faamaatahu Allahu mi'ata aamin, amata 100 gartee rafe hirribaa kaase. Waan gamta ka turte na wallahi kaleen asrii booda rafe. Shuf, kaleen asrii booda rafe. Idan ati amata miliyeena raftee amata miliyeena qabrii turte, galee akka waan guyya tokko moo guyya lama rafteeti. Idan duuba ijoolleen tun amata 309 itti dhufna laaladhu. Fadarabnaa calaa aadaanihim, gurra isaanii maal goone? Anaamnaa. Ni raffifnee ja'a. Insha Allah asumarratti dhaabnaa. Baarakallahu fiikum. Jazaakumullah khair jazaa. Borutti deebina. Qissaa isaanii. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.